Shama harka fuunee kabajamtoota hordoftoota chaanala yuutuubii isaa Ibraahim Marraan tanallee barnoota biraatti walitti deebinee jirra. Barnoota har'aa keessatti akkaataa itti fayyadama teelee birriidhaa wajjin kan ilaallu ta'a. Teelee birrii akkamitti akka banatan arma dura isinitti argisiiseetiin jira. Yoo hin argin ta'e namoonni viidiyoo kiyya hin ilaalin akkamitti teelegiraama akka banatan kan hin ilaalin yoo jiraatan viidiyoo kana jala diskiripshin booksii keessa isiniif kaa'aa, akkasumas immoo teelegiraama kiyyarra isiniif kaa'aa jira ilaaluu dandeessu. Har'aan tan immoo itti fayyadama teelee birriidhaa guutuu isaa appilikeeshiniidhaan akkamitti fayyadamuu akka dandeenyu kan isinitti agarsiisu viidiyoo tan hanga xumuraatti daawwadhaa. Chaanala kiyya subscribe gochuun eegala. Viidiyoo taas laayik gochaa isiniin jedha. Amma kallattiin gara viidiyootti isin dabarsaa hordofaa. Kanaaf jalqaba maal gootanii Play Store keessan irra deemtanii aappicha buufachuu qabdanii irra caalaatti warroonni bilbila ismaartii qabdan yookiin bilbila tachii qabdan jechuudha. Warroonni kuwwan 127 akkamitti akka fayyadamtan kan isinitti agarsiisu ta'a. Namoonni ka bilbila smartphone yookiin tachii qabdan Play Store irra deemtanii aappicha buufachuudha qabdu jechuudha. Jalqaba irratti aappicha sarchii bira dhaqxanii sarchii ni gootu jechuudha. Teelee birrii jettanii sarchii gootu. Kanaaf haala kanaan isinii dhufa. Yoo dura hin buufatiin asitti daawunlood isiniin jedha. Ani immoo dura buufadhee waan hin qabuuf ooppiin godhaa jechaadha. Kanaaf yeroon banu haala kanaan na dhufa jechuudha. Amma seenuun qaba, loogiin gochuu qaba. Kanaaf mala lakkoofsa bilbilaa keessan iddoo kanatti ni barreessitu. Waan amma biyya barreesseeti jira, sana booda next jedhaan jechaadha. Yeroo next jedhuun haala kanaan koodii na gaafata. Koodiin daayirektirii naaf seenee jechuudha. Kunoo koodiin naaf seeneeti jira jechuudha. Jalqabaaf yeroo seentan akkana yoo dura seentan ta'e isin hin gaafatu. Sana booda koodii yookiin immoo lakkoofsa icciitii keessan ni galchitu. Amma haala kanaan baneeti jira. Appilikeeshinichi keessi isaa kana fakkaata jechuudha. Appilikeeshinii kana akkamitti akka fayyadatan guutuu isinitti agarsiisa viidiyoo. Namoonni tuffatanii viidiyoon kun waan salphaadha jettan bira darbuu dandeessanii, namoonni na fayyada jettan immoo ilaaluudha dandeessan jechuudha. Interfeesichi kana fakkaataa jechuudha. Appilikeeshinichi keessi isaa yeroo bantan jalqaba irratti maal gootanis laanguujii yookiin afaan filattu jechuudha. Afaan isiniif salphatu as bakka kana dhuftaniiti iddoon laanguujettu yookiin immoo afaan jettu ni jirti. Iddoo tanatti afaanota gara 5 isiniif fida jechuudha. Ingiliffii jira, afaan Amaaraa jira, afaan Oromoo, Tigireenyaa fi Somaalii kan jedhu jira. Ani amma Ingiliffan fayyadama yeroo baay'ee waan ta'eef Ingiliffummaa irratti dhiisaa Ingiliffa irratti tuqadha jechaadha. Isin afaan Oromoodhaa godhachuudha dandeessan jechuudha. Afaan Oromoo godhattan takkaan afaan Oromootiin isinitti argisiisa. Nama barnoota kana isin barsiisuudhaaf kan salphatu Ingiliffaan yeroo baay'ee waan hin fayyadamuuf isaan isinitti argisiisa. Kanaaf jalqaba irratti isa erga jijjiirattanii wantoota asirra jiran tokko tokko isinitti himu. Kun baalaansii keessan kan isin irraa qabdan jechuudha. Iddoo kana yoo tuqxan baalaansii keessan isinitti kan argisiisudha jechuudha. Iddoon kun baalaansii isin qabdan kan isinitti argisiisu kun badhaasa keessanii, kun immoo inda kiiseen kunis immoo baalaansii keessan agarsiisaa jechaadha. Kanaaf amma ana asirraa wantoota baay'ee isin yeroo baay'ee fayyadamtan, wantoota namoonni yeroo baay'ee irraa tajaajilaman kan itti hajaman jechuudha. Isaan isinitti argisiisa. Hunda isinitti argisiisuudhaaf yeroo dheeraa waan nama fudhatu kan namoonni yeroo baay'ee itti dhimmaman isinitti argisiisa. Kanaaf teelee birriidhaan maallaqa namaa erguudhaaf jalqaba send money kan jettu tananii jirti. Isiidhaan namaaf ergitu, isiirra kilik gootanii jechuudha. Nama dhuunfaatiif yoo ta'e individual kan jettu jirti. Isiirratti dhooftaniiti lakkoofsa nama sanaa galchitu. Fakkeenyaaf nama lakkoofsa kiyya irratti haa ergume. Lakkoofsa kiyya erga barreessee iddoo neekistee tanarratti neekisteedhaani. Sana booda hanga galchee jira kunoo amma achi booda okee jedhaan jechaadha. Namaaf erguudhaaf haala kanaan isin gaafata. Nama seendi jedheen ergaaf jechuudha. Amma erguu waan hin barbaanneef ni dhiisa, duubatti hin deebi'a. Barnootaaf qofaaf isinitti argisiisaara jechaadha. Sana booda duubatti deebitu asirraa kaardii guuttachuudhaaf yookiin immoo paakeejii kan intarneetaa kan sagalee iddoo guuttantu jira. As bira eertaayim kan jettu jirti kunoo airtime or package kan jettu isirratti kilik ni gootu jechaadha. Haala kanaan kan isiniif fidu jechuudha. Asirraa package yoo bitattan parsantii guddaa dabalata isiniif kenna jechuudha. Akka boonasiitti isiniif kenna. Fakkeenyaaf kaardii yoo guuttan jechuudha. Kaardii qarshii 100 yoo guuttan parsantii 30 boonasii qaba. Kunoo akkuma argitan waan soba hin qabne parsantii 30. 250 yoo guuttan immoo parsantii 35 isiniif kenna. Fakkeenyaaf qarshii 100 yoo guuttan 130 isiniif kenna jechuudha. Parsantii 30 qarshii 30 waan ta'uuf. Kanaaf asirraa guuttachuu dandeessan isin. Qarshiin hanga barbaadan asii guuttachuu dandeessu. Birri 5 jaasta akkasoo ta'e bakka kana dhuftanii guutuu dandeessan isin. 5 gadis ni danda'ama dirqama miti. Asitti hanga barbaadan amma wanti sana barreessanii tokko jettan tokko guutuu dandeessu jechuudha. Namaafuu guuttan immoo gubbaa kanarratti aazar ka jettu jirti. Aazarii kanarratti dhuftaniiti namaaf guutuu dandeessu jechuudha. Lakkoofsa bilbilaa isaa iddoo kanatti barreessitan jechaadha. Aazarii irratti erga tuqxanii iddoo kanatti barreessitaniiti nama sanaaf dabarsuudhaaf asitti barreessitanii paakeejii yookiin immoo airtime yookiin immoo kaardii guutuuf jechaadha. Sana booda paakeejii hidhachuudhaaf illee asumarraa boonasiidha. Paakeejii kan jedhu isa kanarratti kilik gootu. Paakeejiiwwan baay'eetu asirra jira. Lakkoofsan qabu kan boonasiidhaan kan sagalee jira, kan intarneetaa, voisii fi intarneeta, sagalee fi intarneeta walirratti ni jira. Ispeeshaal paakeejiin jira fakkeenyaaf miidiyaa hawaasaa jechuudha. Ispeeshaal paakeejiin jira kan miidiyaa hawaasaa jira. Lakkaawwamee hin dhumuu jechuudha asirra. Fakkeenyaaf amma kan sagaleedhaa yoo barbaade kan torbaanii jira, kan halkanii, kan guyyaa.
asirra hedduudha jechuudha kan barbaadan filattanii ni gootu jechuudha. Amma duubatti deebiin isa biraa isinitti argisiisa. Wanti guddaa fi murteessaan amma isinitti argisiisu qarshii teelee birrii irraa qabdan jechaadha. Qarshii teelee birrii irraa qabdanii kan baalaansii keessan kan irraa qabdan jechaadha. Gara baankiitti dabarsuu yoo feetan yookiin namaaf dabarsuu yoo feetan kunoo transfer to bank yookiin immoo gara baankiitti dabarsi ka jettu as jirti isii sanarratti kilik godhattu jechaadha. Sana booda haala kanaan isinii fida. Calqaba irratti select baankii filadhu jedha. Baankii ni filattanii baankiiwwan gara 30 olitti as keessa ka jiran jechuudha. Anamma fakkeenyaaf baankii daldala Itoophiyaa haa filadhu. Baankii daldala Itoophiyaa irratti erguudhaaf kiyyasaa ta'uu kan nama isarratti hin tuqa. Kinoo filadheetiin jira commercial bank of Itoophiyaa jedha. Akkaawuntii nan barreessa kiyyuma haa barreessu mee namma. Kunoo akkaawuntii kiyya barreesseetiin jira. Sana booda next jedhaan jechaadha. Next yoo jedhuun kunoo maqaa akkaawuntii kiyya Isaaq Ibrahim Amaan jedhee naa baasee jira. Hangam barreessa jechuudha. Sana booda ammaawuntii barreessa jechuudha. As biratti hangam barbaadu sana ni katabaa jechuudha. Sana booda next yoo jedheen jechuudha naaf dabarsaa jechuudha. Amma immoo wanni isinitti argisiisu jechuudha. Iddoowwan kanarra wantoota jiran tokko tokko isinitti haa agarsiisu. Iddoowwan kana ka jiran tokkoffaan hoomiidha. Hoom jechuun fuula amma argitan kana jechaadha. Inni kun paymentidha. Kafaltiiwwan iddoo kafaltiiwwan asiin kafaltu kafaltiiwwan barbaadan Itiyoo Telekoom kafaltiiwwan Itoophiyaa keessa jiran parsantii 80 ol karaa teelebirriitiin kafaluu akka danda'amu ni beektu. Kanaaf iddoo kana dhugtan kafaltiiwwan adda addaa kafaltu payment irratti kilik yoo gootan kafaltiiwwan adda addaa as keessatti kan ittiin hojjetaman baay'eetu jira. Fakkeenyaaf kafaltii Itiyoo Telekoom kan waayifaa ta'uu danda'a, kan kaardii ta'uu danda'a, kan liqaa karaa saniin kafaltu, kafaltiin bishaanii water utilitiin jira, kan ibsaa hedduu isaatii as keessa ka jiru jechuudha. Lakkaaftanii fixuu hin dandeessan. Kafaltiiwwan fakkeenyaaf kan taaksii fi gibiraa kan gibiraa kunoo as jira kunoo iddoo kana kan taaksii fi gibiraa kun ni jira. Isa keessayyuu hedduutu jira fakkeenyaaf jechuudha. Kan immigireeshinii kan paaspoortii jira. Peementiiwwan keessan karaa kanaan raawwattu jechuudha. Akkasuma adabbii tiraafikni nama adabu jechuudha. Karaa kanaan kunoo tiraafik peenaalitii yookiin immoo adabbii tiraafikaa jedha afaan Oromootiin isarra yoo baastan jechuudha. Kan Oromiyaadhaa jira, kan Addis Ababaa, kan Adaamaa, kan naashinaal tiraafikii jira. Kan barbaadan irratti dhooftanii koodii isin ergamu saniin namaaf kafaluudha dandeessu jechuudha. Inni biraa maalinni aappis ka jedhu kana bira yoo dhaqxan jechuudha. As keessa waan baay'eetu jira. Anamma xiqqeessee gaggabaabseen isinitti maara malee fayyadamni teelebirriidha. Baay'ee bal'aa fi guddaa kan ta'edha jechuudha. Amma bakka aappis jedhu kana yoo dhufee waan guddaatu isa keessa jira. Eessan kilik yoo gootan as keessa wanti hin jirre hin jiru jechuudha. Wanti baay'ee lakkooftanii hin finne as keessa jira. Waan takkaaf 2 hanga 3 4 yoo isinitti hime malee isinitti himee fixuu hin danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf waa'ee faayidaa digital ID keessanii asiin ilaaluu dandeessu. DSTV asiin kafaluudha dandeessu jechuudha. Waa'ee DSTV keessanii wantoonni as keessa jiran appilikeeshiniiwwan as keessa jiran guutuun isaanii kan faayidaa qaban. Uqubii asiin kafaluu dandeessu digitaal uqubii jechuudha. Kan teelebirriin qopheesse kan hanna hin qabne jechuudha. Akkasuma gara gadii kanatti yoo siqtan jechuudha. Gara gadii kanatti fakkeenyaaf virtual postedha. Poostaa keessan karaa onlaayiniitiin ajajachuu lakkoofsa saanduqa poostaadha. Baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee meeshaalee adda addaa biyyoota adda addaa naannolee adda addaa Itoophiyaa keessa ta'uu danda'a. Naannolee adda addaa irraa ergifachuudhaaf jechuudha. Karaa kanaan fayyadamuu dandeessanii poostaa olaanii bahachuu dandeessanii lakkaa'ee waan hin finneef jechuudha. Kanneen hunda fayyadamuudhaaf yeroo dheeraa waan natti isin barsiisuudhaaf yeroo dheeraa waan natti fudhatuuf jechuudha. Kutaadhaan qoodee isin barsiisaa jechuudha. Kutaa tokkoffaadha kuni kutaa lammaffaan itti aana. Kanarraaf jenne kanumaa hanga kutaa lammaffaatti ol arginutti horaa bulaa deeban.